Ashama akkam jirtu. Egaa yeroo darbe karaa YouTube daawwachaa maallaqa argachuu dandeessanii isinitti agarsiisnee turre. Viidiyoo guyyaa irratti immoo FM yookaan reediyoo dhaggeeffachaa karaa itti maallaqa argachuu dandeenyu kan isinitti agarsiisnu yeroo ta'u, chaanala kanaaf haaraa subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'uu ni dandeessu. Viidiyoo kanallee like gootanii jalqaba akka hin daganne isinii jecha viidiyoo isiniif qabannee dhufnetti ajajna. Egaa kana gochuufis viidiyoo amma daawwachaa jirtan jala jechuunis description ishee kanatti al takka ishee buutanii linkii yookaan application akka kanatti isinii kaa'ee jirutti al takka ishee buutuu jechuudha. Play Store keessa isin seesisaa jechuudha. Egaa Play Store keessa seentanii Give Radios listen in the in with Give jira jechuudha. Application nuun yeroo darbe isinitti agarsiisnedha. Kun immoo kan reediyoo saalaa jechuudha. Egaa video amma daawwachaa jirtanii linkii isinii taa'ee jirutti gaafa buutan kan isin as keessa seentanii jechuudha. Egaa install erga gootanii booddee open gootu jechuudha. Egaa gaafa application sana keessa seentanii continue with Facebook fi continue with Google kan jedhu jira jechuudha. Egaa isin kan barbaadan filattu. Isa dura garuu as bukkeetti ishee kanatti al takka ishee buutanii fi clickii gochuu qabdu jechuudha. Egaa gaafa erga kanatti buutanii fi booddee kan barbaadan filattu jechuudha as keessaati. And with Google continue godhaa jechuudha. Isa booddee email bilbila keessan irratti galmaa'ee jiru isinii fidaa jechuudha. Egaa email sana gashituu fi isa booddee as bukkeetti continue ishee jettu kanatti al takka ishee buutuufi jechuudha. Egaa isa booddee erga register gootanii booddee continue gootanii gaafa keessa seentanii page kana fakkaatu keessa isin gashaa jechuudha. Egaa akkuma argitanii as bukkeetti reediyoo yookaan FM hedduun nuuf dhufee jira jechuudha. Kan biyyoota alaa jechuudha. Egaa as bukkeetti kan barbaadan filattanii dhaggeeffachuu dandeessu jechuudha. Egaa yoo barbaadan immoo as bukkeetti recent favorite country wantoota akkasii jira jechuudha. Egaa favorite keessa seentanii kan barbaadan as keessa gashattanii dhaggeeffachuu ni dandeessu jechuudha. Countrytti gaafa buutan immoo biyyoota barbaadan irraa FM dhaggeeffachuu barbaadanitti buutu. Amma fakkeenyaaf Itoophiyaa yoo filannee dhaggeeffachuu barbaanne akkuma argitan as bukkeetti Itoophiyaa jedhee jira jechuudha. Egaa isheetti al takka ishee buunaafi. Akkuma argitanii biyyoota keenya keessa warroota jiranii reediyoo nuuf fidaa jechuudha. Akkuma argitan EBC FM, Shaggar, wantoota adda addaa Afroo wantoota adda addaa jiru jechuudha. FM biyyoota keenya keessa jiran. Egaa as keessa kan barbaadan bantanii dhaggeeffattu jechuudha. Amma fakkeenyaaf tokko isaa banee isinitti agarsiisu. Egaa EBC ishee jettutti gaafa buutanii akkuma argitanii FM nuuf banaa jechuudha. Waan isaan amma dabarsaa jiranii bannee dhaggeeffachuu ni dandeenya. Egaa akkuma argitanii bantanii dhaggeeffachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa as bukkeetti dhaggeeffachiisuun xinnoo ishee karaa YouTube naa eegamamuu dhiisuu sababa danda'uu fi isin dhaggeeffattanii coinaa argachuu ni dandeessu. Minimum daqiiqaa tokko yookaan sakandii wayii gaafa dhaggeeffattanii coiniin isiniif dabalaa jechuudha. Egaa xinnoo ishee dhaggeeffadhe coiniin gaafa naaf dabalu isinitti agarsiisa. Egaa akkuma argitanii daqiiqaa xinnoo ishee dhaggeeffadhe gaafan jedhu akkuma argitanii you earned amma kana coinii amma kana naaf kennee jira jechuudha. Okay gaafan godhu akkuma argitanii silaa irratti naaf dabalamee jira jechuudha. Waan tokko gochuun irraan eegamu kanan barbaadeen banee dhaggeeffadha coinii naaf dabalamaa jechuudha. Egaa karaa nuun itti maallaqa argannu ni jalqaba reediyoo dhaggeeffachuudha jechuudha. Inni lammaffaa karaa nuun itti maallaqa argannu immoo akkuma argitanii ishee kana keessa seenne copy link ishee kana copy link goone gara barbaannetti share goone gaafa namoonni linkii keenyaan nuuf seenanii isaanirraa percentage 10 ni arganna jechuudha. Akkuma silesinitti linkii description video kana jalatti account gaafa buutanii seentanii doolaara duwwaa lama isiniif kennaa jechuudha tola. Sababa linkichaan seentaniif duwwaa. Egaa karaa nuun itti argannu inni karaa biraa kanadha jechuudha. Akkuma argitanii ofii masaanaaf dabalaa jira jechuudha. Egaa withdraw gochuu fi percentage 15 irra ga'ee jira. Daqiiqaa ishee kana gidduutti qofa percentage amma kana irra ga'ee jira. Egaa sa'aatii tokko lama gaafan irra turu immoo amma akkan argadhu
yaaduu ni dandeessu jechuudha. Egaa ishee gara dhumaa kana keessa gaafa seenu immoo akkuma yeroo darbee isinitti himee ture tikeeta hedduu argachuu ni dandeenya jechuudha. As keessatti tikeetaan jedhee koinoota hedduu argachuu ni dandeessu. Ofaroota adda addaa hojjettanii jechuudha. Sana keessa galtanii yaaluu ni dandeessu jechuudha. Egaa akkamittidha kan withdraw gochuu dandeenyu yookaan karaa kan withdraw goona isa jedhu ilaalu. Egaa as bukkeetti iddoo milikkite waaleetii jirtu ishee kanatti al takkaa ishee gaafa buutanii akkuma argitanii koinii 10,000 duwwaa tokko USD dha jechuudha. Egaa kuni gara ishee kanaatti ofii swaappii naa ta'a jechuudha. Gaafa persentii 100 ga'u withdraw gochuuf naa eeyyamaa jechuudha. Akkuma argitanii akkuma yeroo darbee isinitti himee ture Payoneer, Airtime, Coinbase karaa hedduu baasuu ni dandeenya. PayPal'dhaan baasuu ni dandeenya. Litecoin'dhaan, Binance'dhaan baasuu ni dandeenya jechuudha. Egaa minimum withdraw karaa PayPal baasuu yoo barbaanne akkuma argitanii minimum withdrawni $1 jechuudha. Gaafa $1 goonu withdraw gochuu ni dandeenya jechuudha. $1 goonis baay'ee salphaadha. Hundi keessaniyyuu weebsaayitii kana yaaluu dirqama isinitti ta'a jechuudha. Maallaqa hojjechuu barbaaddu taanaan onlaayinii irraati. Egaa appilikeeshiniin kun ni kaffala. Hundi keessaniyyuu dirqama yaaluuti qabdu jechuudha. Egaa viidiyoon hundarra isiniif qabannee dhufne kana fakkaata ture. Gaaffii kamiyyuu qabdu taanaan koomentii irratti nu gaafachuu ni dandeessu. Viidiyoo kanallee laayikii gochuu akka hin dagannee isiniin jecha viidiyoo haala namaa galuu fi haala bareedaatiin akka walitti deebinee dhufnutti nagaan nuuf tura. Ciao.